ستات وحاجات اللبنان. أنا امبارح رحت على حكيم كرمال لوك أهل ابني لما وصل دوري ورحت عادت بعد شوي تجي حجي أمرة بالستات تجي تقعد حد تسلم علي بتقلي كيفك يا بنتي الحمد لله كيفك حجي بلشنا نسلم على بعض بلشنا نحكي عن وضع البلد وكذا ومذا وبعد شوي تجي وحدة egaa obboleettii kana araaba jechuudha kuni akkuma argaa jirtanii irrifatte dhugaa dubbachuuf kan kaasimu mucayyoo wayiiti jechuudha mana isaanii jirti ingidihi baay'ee tokko rakkisee haala anyu keessa jirti jettee kan sheerii gootedha jechuudha ta'u malee immoo ijoolleen keenya dhugaa dubbachuuf baay'een isaanii warreen keessattuu Libnaan akkasuma Joordaan biyyoota hunduma keessa waan akkanaa ka jiru jechuudha ingidihi waaqni namarraa yaadoobu ashamaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota YouTube askalech jalatti argamtanii nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha egaa horreen YouTube kanaaf haaraa taatan like subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha egaa akkuma argaa jirtan obboleettiin keenya kuni dhugaa dubbachuuf ishee qofaaf osoo hin taane mucattiin takkallee biyyuma Libnaanidha yeroo darbee shirree gadhiiseetiin ture tunillee achuma egaa ijoolleen haaraa dhufanii ni beektu miti dhugaa dubbachuuf hedduu takka isaan rakkisaa jiru jechuudha namoota akkasii akkuma beekamu mana Habiibatti mucattiin takka jechuudha yeroo baay'ee namichi na fudhatee haadha manaa hin qabu jette sarraatanyaa fudhatu jechuudha akkuma sarraatanyinatiitti fudhatu garuu immoo ijoolleen mana akkasii siin ga'ee daftanii ba'uu yookiin immoo dhugaa dubbachuuf mucattiin sun baay'ee tokko garaana nyaatte baay'ee takkan namni sagalee ishee san dhaga'ee hin bu'in hin jiru egaa baay'ee takkan rakkisaa ture bakka nama guddaadha jettee hedduu nama gaddisiisa haalli isheen ittiin himatte dhugaa dubbachuuf lapheetu nama cabaa yeroo kana biyya Arabaa kana deemi nama hin godhu dhugaa dubbachuuf yoo waan akkasii rakkina akkasii rabbiin rakkina akkasii nama hin galchini yoo waaqayyo nama jaallate nama akkasii namoota akkasii namarraa qabu ingidihi mucattiin sun akkasitti baay'ee takka rakkachaa jira kiniini manatti naa bitaa naa fida kiniini san uleedhaan na liqimsiisaa kiniini sun immoo naaf hin tasmammaanii na dhukkubaa jira jettee gaafa san carraa argattee Habiiba ni beektuun keessanuu itti himatte yoo kaa mucattii san warreen achitti dhiyaatan Libnaan isaan keessaa baasaa jedhanii soo mucattii san baasan ta'illee hin beeku waan akkasiitu baay'ataa biyya Libnaan isaan keessatti dhugaa dubbachuuf ingidihi waaqayyo sinaa eeguu siniin jedha ijoolleen rakkina akkanaa keessa jirtanii amma immoo achirraa gara Saawudii darbe jechuudha waan akkanaa kuni egaa waan akkasiiti siniin jedha obboloota yeroo waan akkanaati irratti of eeggannoo guddaan gochuun barbaachisaadha egaa namoota meeqatu karaatti kufee hafee waan gaarii isinitti hin fakkaatinii sinin jechuun jaalladha kanarra kolfan borboo ijjataati biyya Oromaa keessatti baay'ee ulfaataadha hanga lubbuu ofii eenyu jechuutu jira jechuudha maaliif jennaan ingidihi namoota baay'eetu jira namoonni akkana namoonni giddiidhaan biyyoota Arabaa keessatti hantiin jedhanii galanii tiree ijoollee san akkaataa ittiin guddisan eenyu jedhan tu jira jechuudha sinii galee ijoollee argatan illee akkaataan rakkina isaan ittiin guddisan karaatti kufanii karaatti afanii namoota baay'eedha jechuudha namoonni akkasii ingidihi waaqayyoon namarraa dhowwu waan akkasii kana jechuudha dhugaa dubbachuuf waan sirrii waan dhugaa isinitti waan an argeedha jechuudha naa kun immoo mucattii tana yeroo hundaa manatti rakkisaa bakka ni beekte akkuma argaa jirtanii xiqqooshiis sammuun isaaniitti sirriin hojjetu natti fakkaate namoota akkanaa ingidihi obboleettiin keenya kun immoo haaradha
Arabii afaan dandeechuu keessattuu ijoollee haaraa ijoollee afaan dandeenye kana yeroo hundaa kan rakkin irra ga'u innaa kana siniin jechuu jaaladha obboloota kooyi egaa isheen sodaatti waa himachuu maatii isaan bira jirtu maatii isaatitti irra himachuu ni sodaatti jettee እንግዲህ ሪአንሺ kan bira jirtu dhugtaadhaan kan waraabdedha naa waan akkasiitis nin jedha obboloota kiyya waan akkana kanarratti sirriitti of eeggannoo gochuun barbaachisaadha እንግዲህ እኔ dhugaa dubbachuu fi yeroo waan akkanaa dhagaa waan subanatti fakkaate gin waan baay'ee argee ijoollee akkanaatirree argee amanii jechuudha waan akkanaa kun ofiifumaaf eenyu jettan malee araboonni akkan inni godhu laata jedheen dhugaa dubbachuuf ani dubbachaa ture gin waan kuni suuree dhugaa ta'e jechuudha yaa ta'u malee namoota akkanaatirraa yookiin immoo namoota amala akkanaa qaban irraa fagaachuu yookiin immoo mana sanii ba'anii jijjiirrachuu malee tarii nama akkanaa waliin turuunis gaarii miti maaliifi karaatti nama gatu gaafan siniin jedhu booda rakkisaadha sumatu booda karaattaa fi maatiidhaan irra jibbamtee hiriyoota keetti irra jibbamtee biyyaan irra jibbamtaa jechuudha waan akkanaa kun gaariitti fakkaata ijoollee keenya jechuudha gin gaarummaa abadan hin qabu naa amciyyoota akkatumaan ta'e seetanii Saudi Arabiyaa Itoophiyaadha gara Beirut kana hojjechaa turte Beirut masalitti arabuma kana wajjin walitti dhufte isaan walitti dhufte akkuma mitsatti tanaatti waluma sarratanyinat mana isaanii dhaqxe achumaan achitti hafte maatiin isaatirree eeyyamanii fi micayyoo isaa fuudhee jechuudha yeroo fuudhu kana dhugaa dubbachuuf bakka micatti sanin beektullee ta'ee namni hin beekne jechuudha maqaa ishee jalaa badee micattuu sun liivirraa hin dhufti ijoolleen hin gorsu namoota hedduu gorsaa ture namoonni dhugaa dubbachuu hiriyoonni isheetirree ijoollee dhiyaatan namoota baay'ee gorsaa ture jechuudha ta'u malee isaan hin dhageenye annaa garaattaa fi gaafa garaattaa isaan ofirraa baasanii gatanii ganaa kinoo karaarratti haftee maal jettee gargaarsa kadhattee jechuudha na gargaara biyyuma kiyyatti na galcha biyya isheetti soo galche qarshii na arganne sim jetteetti saatii guddee kanatti hin gorree qarshii ittiin gorree waa lama jaamti dhugaa dubbachuuf sammumti isheetiyyuu sirrii ta'ee ni deemti natti fakkaanneena innaa waan akkasiitii kanaafuyyuu waan akkana kanarratti of eeggannoo gochuu nama barbaachisaa eenyumaaniyyuu hin jaalatamtu sanuu waan akkana adii kana hedduu nama jibba jechuudha እንግዲህ yaa ta'u malee muumceeyoon tun akkuma argaa jirtan daa'imillee taatu namoota akkanaa kana ijoollee akkanaa yoo beektan irree yoo ta'e irraa fagaachuun barbaachisaadha siniin jechuun jaalladha amala akkanaa amaleeffachuun booda wajjiniin taphatti ishiin namuma gaarii jettee wajjiniin taphatti maal jetti booda immoo ishumattuu yoo garagaraa jechuudha annaa waan akkasiitti siniin jedha akkuma argaa jirtan viidiyoo ishee irratti akkuma argaa jirtanii akkanatti jirti jettee ri'aanshii kan gadi lakkisteedha waan akkanaa kanarraa of eeggannoo guddaa godhu nama barbaachisaa yoo nama danda'ame ta'e biraa ba'uudhaa siniin jedha turtii gaarii